Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya qaalii fi gaarii namaa baga nuuf jiraattan nuuf jiraadha waggaa kuma caalaa arraga maaliin dhufte jechuun keessa hin oolamu. Zanaa fataa jeetiin laal gammachuudhaan daraartuun dheengadda uleen tumeetiin nagiyaan gali ani haalumatu jedhi jeetiin karadhee uleen tumee hin galu as kaan si fidaa jettee fiigaa kuttee Kottus gara askaratti hin finne. Saniifuu gaa ani ijoollee itti qopheessee yoo isiin kan askara fiddu taate askari dhalaan askara hin dhiiftu yoo natti himte alaa isiin dhalaan tu harkaan wal gennaan waan fidan takka hin jirtu kanaa booda. Yoo dhalaan dhugaa lolte jechuudha. Yoo dhalaa afaan hin beekne taate malee akka dheengaddaa sanitti. Saniif gaa obboleen kiyya ijoolleen na bira dhufu jirtu naaf fataa jedhee laal gammachuudhaan. Irratti jirti amma askara irratti hin fiddu warra isaanii illee warra dabalee biyyatti illee dabalee itti himee akkam ijaarsa askara fiddaa jedhanii jechuudha namni ni jira nama maal namatiin jedhanii itti kaa'u jiranii beeyte saniifuu gaa isii itti kaa'aa jiranii ani immoo yaa Allah yaa Rabbi nu urgeessi yaa Rabbi alhamdulillah namni yoo Rabbii si urgeessu fadhe isin warri abaarsa qabdan jettanis dhalaa miinanaa sanaan beekan daraartuu bichi hin beeku obboleeyyan kiyya yoo dhufte immoo Akka rabbi nu godhe. Dhuftus garuu ijoolleen fitti hin dhiiftu. Ijoolleen ispoortii nyaata fittuu hin dhiiftu ijoolleen wanni isii waan takka wanni isiin godhu dandeessu takka hin jirtu. Takka sitii gaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya ijoollee dhufu jiru tana ni dhufnaa naan jaanii baallamee fi taa'ee raajee zanaajee jimaa jedhee fedhee taa'utti jira. Takka sitii gaa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Dhufaa jiranii gaa takka naatii obboleeyyan kiyyaa waan gaarii waliin irra geenyu walumaan laalla. Seenaa seenaa. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaya. Nagaya. Fayyaa. Nagaya. Jirta. Nagaya. Jiree. Nagaya. Nagaya. Tafadhal. Taa'aa. Ay, Fahmisha. Ahlan ahlan ahlan. Jirta. Nagaya. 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 Fayyaadha. Nagaya. Jirta. Nagaya. Badri malee. Maaliif godhataa? Jirta. Taa taa taa. Kottaa. Baga rabbi egaa isin fide gaa. Baga nagaan dhuftan. Inni tajaajilee yaadne ergaa. Akkamitti argina? Viidiyoo hadhee taa jira bargaa rabbi yoo isin fide jee. Ay, maali? Baddeen maali ijoo sana dhabamtan bar. Maal banna kun hojii rabbi yoo sana haala jiraame. Wa'ee isaan geessee oo dubbii oo maali akhbaara namaa. Isaan geessee boo har'aa deengata dhufteetiin tumee tumee askaraa fiitee kutte garuu Ay, askaraa daraartu dhufe. fiitee dhuftee kutte. Maaliif dhuftee lamatu maal barbaadde? Maal badii si mana kiyyaa biyya nan gatte mana kiyyaa biyya mana kana si tolfatee mana dhibde mana haara Kiyyaa baate. bahee maali mana isaatii gaafa hojii qabda hojii qabdanii amma manni keetti olii. Egaa walumaa mana kiyyaa biyya itti bara askaraa si fiitee kutte askara warra immoo warra biyyatti illee waliin itti himee jira. Yoom sila askara bita qotte. Engada tumee jiru illee immoo biyya takkaan hin qabaasi tumee askaraa fidaa itti kutte. Hai duuba askara si fidu deemti. Askaraa fidaa malee hin finne kanatti silaa na fidde guyyaa sana fidde malee weerara na fidde kun har'a guyyaa meeqa guyyaa sadii biyya irraa guyyaa nama. Erga isii ati isii asitti tumtee Egaa asitti tumee kutte kaa'e. Tun amma haadha ilmoo teetiiti. Dhugaadha si dhuftee tumte hiitee jirta moo waan sana isarraan geessire hiitee isiin haa isii. Bari hiikuu miti bar dubbiin nama kana hiikuu dura nama kana bakkee alma yoo sii dhiyaatee guddoo yookaan manguddoo qabna nuti kun Oromoo qabna. Oromoo biratti yookaan ni hiiki siin jette isiin bar yaa'ii na barbaadu jirti malee na hiiki naan kan jirtu bar. Silaa na hiiki immoo waraqaa kee naa kenni naan jette dhugaa namni fakkii waan qabatu fudhateeti faruu wanni ta'uu danda'a. Qoy amma fakkeenyaaf isin dheengadda guyyaa dhuftee ati isii asitti tumtu asababa kam isin dhufte isii qofa. Namaa nutti himeensa akkaan as kee jiru waan torbaan takka as kee jiraa meeqaan mana kana ulaa qabsiise. Keetti bara koo qabdee hojjaa soo jiraate bilbila hojjaa soo jira soo koo qabdu mana gaafattaa'u. Bilbila sana haaraan baasteetteetinsa. Jechuun ba bilbila wajjin haasa'u miti ni jiraame. Dhugaa bilbila wajjin haasa'u jira qoy isii tana as dhuftee hin tumee manaa jechuu jira ammaan tan qoy hayyee sababa maal dhuftee maal jeen sababa kana irratti tumamte isii. Bar sababa ishii walitti dhufte narraa mana namaa itti himeensa mana kana kan jiru jechuudha. Si galee mana kiyya narraa bahe. Eey! Eey! Akka ajaa'iba. Qaajabatti irraa dalaga dara. Kalaas ree dalaartu dalakkee isin eegee dalakkee isin miti. Waa dubbantan marraa sun. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awwa rabbi gaa lubbuu nu baase silaa rabshaa guddaa rabshaa jedhamu mudate osoo mana teenyee zanaa fataa firaa jenna jennuuti. Daraartuu nama kanaan nu yaamee daraartuu fi geelee ishee gurgurratti irra dhufanii manatti. Ananatti illee dubbanne akkamsi godhanii maaf ka'a. Isii maal waa? Alfaa maal bakka onyo keessa rigaa bar kaameraa oliin firaayim raa. Jaarsa namaa gartee. Jaarsa namaa garte. Tamsi isallee jaaladhu maaf na tumti siin hin tumne bara rakkaan tanuma. Qoy rakkoo maal si bisi rakkoo walii qaba sana dura. Rakkoo ni qabaa. Eh. Rakkoo si. Naa dhiiftee tuma isiin Amma maal si sound rakkoo. sound dhiisa amma. Sound dhiisa. Qoy tuma isiin maaltu fide maaltu fide Nama himee biyya koo godhu jiru mu jedhu. Eenyu Mu koo? jira. Jedhu wallah nama himee mana jira nama biraan hin jiru. Jarroo laa isaa amma himee fidu. Amma irraa jennee miti bar. Irraa jennee irraa jennee garuu ammoo anaatu si dhaqaaf. Deengada keessattuu beekee Laa si miti naafisi wal arga wal gara naafisi. Ani homaa na tumtire bas hin tumne. Firaa dhorkire. Firraa dhorki. Silaa firrumaa hin dhorki bikka tanaaf bikka sanatti bikka birootti fidde. Inta biyya tana keessatti dhalaan jaarsa namaa heddummaatti muka mulawwaati mudhii kutamuu hin dandeenye taa'ee jeetiin himeef zabana dheeraa. Mukutan kan fidanii. Amma lafa jiru. Lafa hin jiru. Lafa jirti amma. Lafa jiraa jiraatan. Agare amma kana Ma xayyaara gubbaan jira. Amma na gara kana biyya. Yaadne karraan buun irra jirtaame silaa wayitu mamna. Karaa buuree miti dubbii Ani naasii. geeleetii jaanna godhe. Isiin dhageeffadhaa sanii miti. Karadhee nagara tumee suma wajjin jiraachuun barbaadu nageetti tumee asi kuttee. Ee haa bar. Kuttee. Duuba Askaraa tumee si askaraa fidaa, si amma askaraa fiittee bara askaraa dhaa bara gurgurtee askaraa fiittee kuttee. Askarii kan eeggataa sumaa nama godhee malee askarii maal nama godhaamti. Obboleessi isaa keessaa nama muqmaa inni Qoy godhe. isiin rakkoon si maali maaltu ishee fide maal. Yoo askarii isin fiddee dhageeffadha amma askara bikka nuti jiru nuun beekan askarii manaan taa'anii. Eenyutu askara fidde? Inni tokko fiddi isin fidda. Isin Anuma fiddee isin maal isin fiddee? Maal nu beeti? Anuma namni isin itti fiddu. Amma isin akka nama takkaa dhageeffadha. Sana hunda bira kutaa. Ilmi namaa tokko wal jaalachuu ni jira. Garuu akka bulummaatti fakkeenyaaf akka bulummaatti namni dhufuun ni jirti. Namni sii galee duuba dirqama namni dhufe dirqama namni dhufe tumuu qaba jechuudha. Isii qofa geelawwan siintu tokko hafamani hafani. Qilleensi bara ishii dhumni itti amma dhumni itti himeen jaabara ishii ni Eenyu quba qabdi warra ollaa keetii haa quba qabu kun eenyu. Sanaan dibeeran dhanyuutu itti himee sina dibeeran. Geelli siintu fitattee kunoo. Kan itti sinaaf sagalee Jaarsa bakka galitti wal Wayii dubbii ajaa'ibaatti tunis. Walaa dubbii ajaa'ibaatti. Asiin nu godhe garuu waan hunda. Geelee jalloo qabaachuun lubbuu nama baaste. Si amaneetiin Geelee dhaabi gaammaati. dhaabi. Sababa hojii taatee meeshaa kanaaf jecha dhiisi. Sibiila miladha. Haa geelee maal geelee maal geelee waliin uumame namni kan ture. Raansii kutaatiidha. Di tokko rakkoo hin qabu rabbiin nu ni araaramu ta'anii. Kanaaf rukuttu. Ati immoo Rutuma kabajamtoota keenya nuti har'aan tana hedduu aduu adda qaba. Maali aaritti biyya dhokoo jirtaa kaamera dhokoo jirtaa. Aadii daree wanni yoo fakkeenyaaf tumamtees yoo tumtees duraan dhageeffadhaa. Tumaa daraartuu isin jeetiin kan tuqeen dhiibtan isin. Qoy akkanuma lafa Ani siin Suuraa si beeku. Suuraa si Akkanuma lafa kaatee. Suuraa si ani suuraa si hin qaba suuraa si isin erguu fedhe isin hin argine. Silaa dureen nu Isin gadi dhagaa isin himi. Dhagaa isin himi. Firraan Mana kan dhumu dhageeffadhaa. Daraartuu keessatti isin keessatti fakkii harkaa tokko taate isin irraa diree isin harkaa tokko gootu. Biyya fayyaa qofan tuqinaa. Mucaadha. Mucaa kee maal itti goona yaa kee? Egaa mucaa qofan tuqinaa malee isii ammoo deesiidha. Isiin taaskana na fiddee duraan nama hedduun duru isin kee eegee isin akkana feete irraa. Qoy itti diinuu miti bira eegee isin dhuftee na barbaadde eegee isin dhuftee isin na barbaadde wal faamna. Shaarara wal faamna Kalaas. naaf isin rakkoo qabu sun. Duraan fakkii yoo duraan illee waliin beekne eegee isin dhuftee akkaan amma yoo akkana eegalte. Amma waan takkaa jira. Shaara Mucaa kiyyattu waan kana haadha Haadha mucaa keetii kana jaalachuu faa marta. Mucaa kiyyattu kana goottu kana booda. Mucaa wanni jedhe geessa baay'ee sadii naa isin tun eeguu walitti ollee jechuun baay'ee sadii deenggadda na hiisiftee quba qabdi amma isin na hiisiftee akka jechuun fakkii hidhaa tanaan bee nama hundaa quba qaba. Bee miti mana kana galee miti karadhee jin deenggadda illee nagaa wajji jiraannaati taa'e as kana irratti hin fidin iyyee hin barbaasu jiraachuu hin barbaadu tumee Bar silaa haati as kana fiduu gotte as kana sun hin finne garuu. Silaa askara samidde haasa. Deebitee argamutti mana geelee siif jettee dhuftee rabshaa Akka godhu isin jaalattamu hin jaallattu. Maaf hin jaalladhe isin jaalladhu. Hin jaallattu. Hin jaalladhu. Hin jaallattu taanaan hin jaallattu taanaan bikka isiin deeyte kan isii atis isii iyyaafachuu dhiisi isiilleen si iyyaafachuu hin qabdu. Isin maaf hin jaalladhaan? An bar isin jaallachuu hin jiru bara. Akkami beektee dhuftee na aarsu jiraa baranni Kana namaa himuu jiraaf malee namoonni Akhbaar geelee isiidha. Laa mana kana isiin dhageeru mana kana amma guyyaa torba torban takka kan cabsee keessa taa'u jiru. Si galee geelee isiitu himuu jiraaf malee mana kana. Geelee isiitu isii saayibaa jira. Geelee miti immoo torba waan kana hunda humtee oolu. Maali geeleen jinniin akkanaa ta'u. Wala geelee isiin saayibaa Jechuun jira. Isuma yeroo daakuu mana ta'uu ni qaba ree geeletii san tutti muturaa isii miti warra manaati sana dabaafachuun qaba jechuun dirqamaan geeletii san jechuun hin danda'u ree. Geeletii yoo waan akkanaa tana yaadu Isi, isi, jee murteessuu danda'u. Isii nama yeroo biraa kan waan kana himuu jira. Namni himuuf hin jiru. Akkita xiqqeessii laxee beekaniis. Nuti kanneen waan kana naatii himuu wal bira jiru har'aan tana qabu hoyaa deemu. Akkamii beektee akkamitti himuu? Geeletii xiqqoo qabdu ree quban qabdu gaana irraan dhageenye meessa dhageesse geeletii waan kana quban qabdu. Akkanaan si bira baay'ee lama qabu quban qabdu ishee. Gon qabdu. Isin reefuun xaraa suura dhuftee kunne ibsituun sana bira dhuftee kunne ibsituu bari isin maal jedhaniiti. Wal firaa. Eega. Ibsituu sana eegee isin dhufte eega. Eegee isin dhufte Sagantaa isuma geelee godhachuu malee nama Yoo. hin hubanne. Geelee naasii maal. Namni si himuu jiru hin beektu malee ammaati. Namni dhumaa dhufee maal silaalee deemu Ammoo ta'e ibsituu rakkoon qabdu. Akkam rakkoon qabdu? Rakkoon qabdu hin ta'e bara himan jaggeessee Ammoo ta'e dubbii. Katabamne waliin geesse. Amma Ah, nama geessee gadi amma bara dubbii. Yoo isin harka carqii goone wayaa. Maaliif hidhaaraa walii jaaruuf maaltu jira? Asitti dhuftee Isitti isa as bara kana- fuula isaa dura nuti hin ta'in kaasiin bakka isin jirtu illee hin barbaadin hin hordofin illee. Kanaaf isii wal faana waa'ee isii keessaa bahi. Akka Banuma. carqii. Waa'ee isii keessaa bahi isii isii maal balleessite isii. Geellee sani malee ta'uu leen deemtu. Mee badhalaan magaalaa tanaa mukum lawwaa malee jaarsa irraan kaatu si jammar zaati tokko biratti pirogiraama qabattu san dhalaan magaalaa tanaa dhiirti magaalaa tanaa. Mukum lawwaa malee homaa hin jirtu wanni biraan Mukum jirtu. lawwaa malee wanni biraan jirtu mukum lawwaa Haa ni beektaa wanni tokko qabda ganaafillee yoo fakkeenyaaf an dhuga yoo isin roorsu jiraadhe isin na jibbu jiramu waan tokko inni gabaafachuu qabdanii ilmi namaa tokko dhuga. Laa amma ni beektaa isii wanni Rakkoo isin na jibbu jiramu naa jibbu jiraadde gabaafachuu qabdan malee Laa amma wanni rakkoo isin isin si jibbu jira. Jiin kanaa mushaakila kaa'uudhaaf ni jira mijeen kanaa akka tasgabbee ni jiraanne. Guruudha malee. Gilate osoo isin yaani amma jaalalasiif kan itti nama jaalatta jechuudha. Sila yaani. Jibbii tana keessa maa qoratta fakkeenyaaf. Ani keessaan baduu barbaade dubbiin callaa bareedaa beekti. Ani Dhugaa amma keetii. barbaade isin kijibu dubbii callaan barbaade. Dhageeffama dhugaa keetii ilmi namaa tokko dhugaa jaalachuus ni jira dhiisuus ni jira garuu immoo fakkeenyaaf waan hin Hin qabu. qabu. Sankaa amma. Amma akkasii amma booda jibbiin hin jiru duraan jaaladhallee amma jibbiin hin jira akhira jibbiin hin jira amma. Mutaakee. Amma akhira jibbiin hin jira maaliif jibbitoon hanga takkaffaa adawwii biratti adawwii dina dirritti adawwii na tumsiifte qaama yoo fayyaan qabu. Lammaffaa yeroo mana kana gale mana yana irraa bahinaa jechuu jirtu amma isin malee si jaadhaa hojii jaadhaa kan nama sossobee bara fakkii nagaan jiraadhu hojii nagaan taa'e jee har'a jiru si hojiin jiraadhu hin barbaadu jettee askaan si fiiftee qote garuu askaan sanatti hin askaan ammaa hojii sadii ta'e warra keenya kan biyyaa jechuu warra keenya biyyaa loluu jiru. Jee akkaan isin jee amma zaama dila kana dhiisa. Daraartu ni kana kana dhufte naaf isii wal faama. Kalaas dhiisaa ganaa hundi. Kana Dhimma isin haadha dhimma ati geelleessisan turre na arsee haati dhimma aloltu. Geeleensi obboleessisiiti jaarsa obboleessisiiti. Kas Laa wajjin. Jaarsa namaati amma ganaan jaarsa namaati miti amma lafa jirta ganaa. lafaan jireen. Yoo mushaakilli karraa hun keewu marrafaa. Buufamaan jiru isinitti aan ta'e malee isinitti aan dhufe malee manni koo mana xiyyaar manni xiyyaar. Haala godhanii Jechuun ammatti lafa haadha ijoolleen dhuftee harka geereetti fettee isiin rabshaa biraa akkasitti turte turte takkanaati assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh waan irra geenyu walumaan olaanaan isiniin jaa salaamtaa namaaf. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taaraa jettanii.